Harka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa daandii haaraa torbanitti isiniif dhihaatudha. Sagantaa keenna guyyaa har'aa keessummoota nama lama qabadhee isiniif dhihaadhee jira. Keessummoonni kun of barsiisanii kabajamoo shaalaqaa Baashaa Alii Barkee itti aanuudhaan kabajamoo Shaambal Baashaa Huseen Goobanaa waamicha Prime Media sagantaa daandii haaraa isinii godhe kabajuudhaan seenaa keessan qooda isin nageenya biyya kanaa eeguuf biyya kana diina alaarra biyya kana tiksuuf akka ummanni biyya kanaa nagaan bahee nagaan galu qooda isin yeroo dargaggummaa keessanii yeroo ijoollummaa keessanii lubbuu keessan kennitanii muuxannoo keessan gootummaa keessan dhaggeeffattoota keenna sagantaa daandii haaraa Prime Media waliin qoodachuuf istuudiyoo keenyatti waan argamtaniif maqaa daawwattoota Prime Mediaatiin hedduu galatooma isiniin jenna. Isheenis waamicha kanaan guutanii asitti argamne wanta jiru sabalaa Ethiopiaatii fi dabarsuun diree isin nu laattanii fi baay'iseen isin jaalladha. Hedduu galatooma. Baga nu waamtaniitiin asitti yoo nu qopheessitaniitiin afaan keennan afaan Oromootiin akka yeroo dabarsinu waan gootaniif isin galateeffadha. Biyyatti jiraattu malee namni hin jiraatu. Biyyatti yoo jiraatte namni jiraata. Biyyattee immoo isheenallee goonu biyya sanarraa biyyatti jiraattu malee hin jiraatu. Duratti deemtu du'a. Duubatti deebitu du'a. Nadhoo bira dhukkubsattee hin duuta. Hin naftu. Kanarraa dhugaa biyyatti yoo jiraatte malee shanyeen hin dabru wanni takka gabrummaa malee wanni nu eeggatu hin jiru. Hedduu galatoomaa jechuu keessanuu an dhugaa isin gootota biyyaati. Akka biyyaatti biyya kana keessa yeroo biyyi weeraramte yeroo diinni keessaa fi diinni alaa biyya kana diiguuf keessattuu biyya kana akkuma isinuu beektan biyyi kun Oromoo handhuura godhattee biyyi kun ijaaramte. Biyyi kun diigamte jechuun Oromoon diigame jechuudha. Biyyi kun diinaan weerarame jechuun uummanni keenya uummanni Oromoo illee weerarame jechuudha. Kana beektanii uummata keessan diina biyya alaarraa baraaruuf qooda guddaa kennitanii daawwattoota keenyaaf dhaamsa jajjabaa dabarsina jedhee abdii qaba. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan sagantaa kana isiniif qopheesse Anna Jawaar Aadam turtii gaarii isiniin jedha. Kabajamoo shaalaqaa Alii Barkee. Mee Alii Barkee kun eenyu? Alii Barkee eessa dhalate? Sirraa eegaluu fi eessa dhalatte? Eessa guddate? Akkamitti raayyaa ittisa biyyaa bara dargii san keessatti hirmaachuu dandeette? Eessarraa kaatee qooda san mee achirraa haa eegallu? Alii Barkee eenyu? Alii Barkee jechuun Wallaggaa kiflaa gaarii jedhama gizee sana achittanii dhaladhee guddadhee Wallaggaa kana keessaa asoosaa Abiraajaa Biggii Warada Wecee Waddeessaa Gabaree Mahabar kan jedhamu tokko keessatti dhaladhee achitti dhaladhee akkumaan xinnoo ishee obbareenii abbaan koo bineensa adamsa ture
arba gabaasa leenca wantan dumaa kana ajjeeseeti ollaatti gurgura. Mirgaanitu isa barbaadu abbaa koo akka inni ajjeesee kennuuf. Utumoonni isa duukaa deemu, anis baradhe. Gizee sana xiyyitiin tokko birri sagal. Birri sagal argachuun gizee sana wagga baay'ee nama fudhata. Xiyyitiin tokko akka dabartu hin barbaannu. Wanta tokkos ni kana booddee bukkee. Amma xiyyitii tokkoon arba tokkotti qabnaa xiyyitii tokkoon. Gafarsa tokkotti qabnaa xiyyitii tokkoon. Leenca tokkotti qabnaa xiyyitii tokkoon. Akka xiyyitiin gosaa sammuuf. Iddoo kanaa kanaan hojjetaan ture. Utumaan kanaan hojjedhu, dargiin dhufee. Amma dargiin gaafa dhufu ani gaa isaan dura xabbaqaa kan gabarimaa barii keessa. Isatti nama dhalanii isaanii hojjetaa jiru ture. Achumaan na baasaniiti wada beegiin dhufee, beegii waradaa gaafa dhufu kuni mucaadha. Deemuu hin danda'u. Naa wataaddara qaxaramuuf hin danda'u naan jedhan. Himeen kookka waggaa 16 jechuudha. Kana booddee Baashaa Haaraa kan jedhamu tokko jira. Inni na beekaa akkan tokko seessu bukkee hin dabarsine. Qabannaa qawwee akkan beeku. Dhayin lamanitti qabeen akkan dhahus beekaa. Kana booddee Alii Barkee adeemu jedhe. Maama tokko irratti hundi irratti maratanii Alii Barkee adeemu jechuun isaa dhageenyuun saalii makiinaa eleektiriikiidhaan itti irra bu'e. Dhiyaafi. Eleektiriikiin fuudhee sokkee naqamtee hin geenye, naqamtee hin dhumnee bullee achi naqamtee bullee halkan keessa kaanii taataqin dhumnee galle. Taataqin gaafa gallu rakkina guddaa jira gisee sana. Maariffaa hin dandeenyu. Afaanii waliin gallu. Geen utuma ta'u garuu astorgaamiin nu gidduutti hin barbaadamu. Nu walii galla. Waanuma inni harkumaan qaqqabanii walii galla. Amma utuma kanaan jennu, utuma jennu achi erga taataqanii ji'a sadii. Barannee Somaaliin karaa Harariin 300 kiiloomeetirii dabuub badii 700 kiiloomeetirii ba dabuub 300 kiiloomeetirii. Karaa Harariinii kiiloomeetirii 700 karaa kibba biyyaatiin karaa Sidaamoo fi Baaleen kiiloomeetirii 300 Somaaliin Itoophiyaa keessa ol seentee turte. Amma gizeenuma sana dhufnee achi gaafa kaadhee dhufnu qawwee karaatti nu kennan. Karaatti gaafa nu kennanii dhufnee Harariin bullee. Harariin akkuma geenyeenii kaa nu jedhanii dafanii qawwee xiyyitii hundumaa nu hiranii achumaan kaanee eessatti qajeellaa daakataa kan jedhamu. Daakataa kan jedhamutti gaafa qajeelluu dukkana. Leenjii amma taataqitti leenjitanii leenjii fudhatanii gara Harar bobbaatan jechuudha. Amma achumaan gaafa kaanee achi gaafa kaanee atoobisii keessa jirra gaafa kaanee galgala keessaa akka sa'aatii sadii ta'a tooksii nurratti banan. Bakka tokkotti nama keessaa bu'ee dhumanii ciisee ilaalaa lamanii iyyiti malee xiyyitii namicha tokko sun agarre. Naachi kaanee bilisiidimoo gallee gaafa innu. Xiyyitii amma nama tokkostan xiyyitii tokkostan kana himaa jedhan. Ani tokkostan jedhe. Maalif hin tokkostan maal argeen tokkosa. Nama nagarre. Otuun nama nargin maa eewun dha'uudhaaf an tokkosa. Xiyyitii guddina malee maalif hin tokkosa. Amma achi kaanee boorimmoo bisiidimoo kaanee gama keessaanii xoorsaayitii reebaa jirti. Asii kaanee gaafa nuudhannu xoorsaayitii tokko rukutanii mismaaraan mukatti fannisanii jiru. Naafixxee dhiyaa isiin fixu.
akkasas godhee naqee akkas godhamaa deedeen bukkee darbee ammas sun tokko si dhangalee lallaas natti. Maaliif hin tokko sinii naan jedhan maal argeen tokko san agarreen xiyyiti achi hadhuuf nan arga natti dhufu. Geen lafa isheen jirtu barbaadeen dhabeen jedheen. Amma achi kaanee kaambiitti gallee borgana ammoo kaanee deebinee jedhan. Deebinee gaafa dhannu riqataallee ni riqata aaggideenya. Lama wantinii tokkotu riqatiin nan dhokku. Achuma biyyatti abbaa koo biratti gatiin bareef. Amma kana booddee lallaan dhagaa jala jira qoyi argadheera jedhee mataqaa tokkotti bahe birigi hafanne dun adda kaa keessa dhahe. Nachumatti dhahee kufee materiitii hirkaa fuudhee amma turkaan fuudhiin raddaatiin dhufee bira ga'e namichi materiitii irratti. Raddaatiin tokkosee ol ka'ee nama ilaala gaanuu isas dhahe. Xiyyitii lamaanii. Kun amma xiyyitii jalqabaati lamaan. Lamaan dammaraati. Naa kun akkas jedhanii kanii xoorii keessatti himanii achi deemanii asii deemanii himanii booris achi kaanee dhandhee egaa ammoo wal keessa guunne. Amma mi'a achumarra na dhaaba isin amma. Naannoo beekitti dhalatanii guddatanii achirraa kaatanii waraana yeroo sanitti dabalamtanii leenjii barbaachisaa ta'e taataqitti yeroo san mooraa leenjii taataqitti leenjii gootanii gara yeroo san waraanni Somaalee karaa Harargeen kiiloomeetirii 700 seenee ture karaa kibbaatiin immoo Baalee fi Sidaamoo yeroo sanii naannoo Booranaa kiiloomeetirii 300. Yeroo seenisanitti gara duula san ittisuuf biyyarraa humna biyya weerare biyyarraa deebisuuf warra Harargee deemtanii bisa diimoo jettanii bakki itti maayyii turtan achirra na dhaabaati. Obbo Shaambal Baashaa Huseen Goobanaa isinitti dhufa. Mee Shaambal Baashaan Huseen Goobanaa eenyumee eessa dhalattanii eessa guddattanii? Akkamitti bara san waraana sanitti dabalamtan? An Baalee dhaladhee Baalee keessallee obursu bootaan itti dhaladhee Kaalidoo jedhan. Achitti rashii tana achitti abbaan kiyyeen qabaa isiisan tokkosa. Isin obursuun dhalattanii? Amma borofallee yoo arge mataadha yoo jedhe mataadha waa. Foon akka hin banne harka lamaan dhayyoo jedhe as dhawa. Kana baradhe. Heegas booda sabaatanyaa shaalaqaan achi dhufeetiin xiqqoo rabshaatti wannoo jedha achi dhufnaan heegas isaan biratti akka dhaggaanyii ta'eetiin. Heegas isaan biraa deemetiin. Achi elijuu siraa godhaniin na ergan ijoollee torba gaddeeme maqaa dhashii of argeessa dirasii guyyaa tokkotti yoo inni taankii siyaad barree taankii jihatama buuse. Eessatti? Wadabiitti. Wadabiitti. Maqaa dhashiitti jechuudha. Amma yoo inni san buusu yoo Haayila Sillaasee nu himnu anan natsaa baasee. Nan waraanu jedhe. Yoo akkas jedheen nun amanin yookaan wataaddaratti yookaan garuma foolisa illee ta'u gara biraatitti nu jirjiiraa jedheen. Wataaddaratti ixaan anaaf Baashaa tokko ka zaxananyaa shaalaqaa ture. Isa zaxananyaa maddaban. Ana immoo zaxananyaa azoo maddabin dura kumaandoo nu qaraasisa. Israa'eloo 63 62 seensisanii kumaandoo nu qaraasisanii Harar kumaandoo
qaraane omiga buune addele dag addele mbuune addisaba ufneet nifasil keken mbuune heegas booda wonno diiman naqabe wonno buusen naqabde baati sadi hospitala ciise infaye do amfayu kadana waji injiro ajaakita e ayeri ramadaba ati kefil debi jedan asi ka e amstanya shalaqa te nadebisat amstanya shalaqa te nadebisat amstanya shalaqa shambali to nam dibba fi torbatam komando qaras saatur acci ture haya amstanyan matamma Sudanin warare jennan 69 achidem anummo mortora kan tokosut mortora amerkan guddasa eja bakkana usiyo jen bakkasanit aqaqa 28 kafta 900 godetim gizemsen bakkasan barbadanit usa indem jede 11nya brigadein indee mu jennaan haa jedhee hafe. Haa jedhee yoo nafe Soomaaleen biyya seente. Wararaa itti eegale. Sagag foolisoota hin dhawan. Irdaataa dhaqneef nu nama xiqqaa. Birgeediin nama 70 qaba. Haa mistar nyaarra nama 30 hafe. Amma sanirraa namni torbaataman san keessa gimmaasha murreet 50 kaalibeer kana taaxxaqnee dhaqne poolisoota cinaa hin argine kadoo eetiin cinaa ka argine walit qabnee achitti yoon nu wajjin ta'een halkan nu dhufan. Soomaaliin. Amma kokko mishan isaan qaban yoo inni jedhu dhagayeetiin matoolaqa jedhee matoolaqa isa tokko jira waan xilaanni dhufe jedhee zabiillee hin dhagaa isaan fago'o yoo inni ka'eetiin wannoo jedhe toksii banan achitti haga nama 50 irraa darbinee dheetan reeffannoo godhani karaa boolla qotanii karaa mirgaaf bitaa. Qotanii nu eega. Eessa amma wanni kun? Eessa bakka kam? Sagageef laga Amadoo jedduu. Naannoo karaa Harargee kana naannoo Ogaadeen keessa moo karaa? Ogaadee keessa. Amma achitti toksii nu bananii. Nama jahayoo isaan nurraa dhaawan nu 500 achumatti hanbifne. 500 hanbifnee ka dhaawamallee qabneetiin. Laga haa burseen san kaduu in owwaallee achitti daga haa buritti gannati bakka jedhan takka jira laga gama achi kaambii seenne yoo nu achi seenne xiqqoo raftii argan yoo raftii argan amma yoo xiqqoo turreetiin hamlee guyyaa 5 Ogan amata kam? Jaatami sagal? 69 69 69? Wuggaa nutti eegalte. Soomaaliin? Halkan za'a 10 irraa qabde. Yoo isin wuggaa nutti eegaltu nama 4 duraan achi jira. Loonchirii tana 40 caalti tanu darbane nama 4 duraan gimbaar qaddami xilaatni yoo dhufe nu beeksiftani jedhaniitin. Marraajaa argatanii jiran arginnee jirra. Amma yoo sa'a 10 ta'e akkan mannu gadhiisanii tokko asii achi murtee deemte. Tokko kana waji tokko immoo damassasamne jedheetiin xoor itti himuufi fiigi. Yoo fiige karaa itti hambisasanillee an hin sossoone ka. Kana waji hin jiru amma nama tokko taafe. Na biraatti. Salluka murtee deemten ammallee loonchariin achuma taa'ee xarage
yo isan raf indu ejedanitin dufan bombi tane kudala makaba ittuma gadisa hegas materjesi materjesi sirra marrakne kuma jirtamma tirokan kubati haga wugga yo ans garasha shanif akane yota nama turpatam fi akane gatetin hegas namne sadidu wa ufe nam sadidu fe to ko doftor to ko shambali to ko cornela cornel te charka e harka kenna masara la fadar bani ta taje en halka fariso taje en acci afani somali en beitat amma taje en agar sisetum harkan agar sise afani indubane ani feju atare loncherin tanu fe wonno kun nab bu e akbar mela asitu gago e asigaragala asgira yed ani san yod fo materyal san daw asitu san akas as hafejre jedan tanadi setin ufetin dubad debia mishige sanid debia yod san ho jed ani dufat hin dawa bombi bose fu etum ifra etedarf gize raa torpa yo ormikene achi orinati qinalamanin numarsani durawano jedan samfitaniti yo san dufan kilo sheninta abaken anjir isanira achi yo san dufan antana rafarafetin jara lamama jara sade marraketin ek yero orani ki orani motuma sibira dufu ati isan namahe durra na argani jenna fu anitin asirra na godatanit asiyach ira na anjedan fu anilal gurmur na godatani oligadin nafigel buga an na dabral lenjen asghalle diana nya de buga laqana subi nya detin za ajaha ngahjen haga amma dirasi he gasboda hamle guya ku ajahat tanke qabde dufte meti debina shalaka ali barke sambodo baka esamayi sambodo esedim tanisin nugama sharif kana kane di drudang kala minani drudaran ne di katamaade sa somali baamne actual debne saga deldesa kanyen tokojif actualne di kawlti kuda origana cibulle actual debne nemmo tiit gara kanjel mudira dreja du gara kes tiit gara tiiti lafa de dipo lafa nakan amma ne actitegne tuma tiiti sa innu tuma innu babbelin kamera nunje kai yong sana ba blink aw na chikane une ba blegin ba bleka guya lama bulle etdemne bakka kana bodde daga irafting katna ba ma liveratina gamudi dama etni kharama rafi qore utadderegin yeje kamarra marra af qore isani babile betuti babile fani kant kunani kamarra af qore kanjiru watadderegin hincitechu idokanati fi mali fi hojinu rutibayete and kan kawalne nage hukya emikatlo ugya mikatlo abumandu waran mal kunjinnani wotadrasna achitkutu rafi ma macharasharati wotadra kanagan jidamni fi tankota kanagan jidamni fulatilte somali akuma ufteni mishigirat tirgote bekawtadru takinyi fi kone gabayo
abbee dhaan tokko immoo as jiru. Asii garama karaa qoreetu hin ga'in asii. Asuma jiru, har'a'u jiru. Inna wanti nuyi hejooroo dhunqirinaa kanatu istaadariidha. Amma kana booddee koon erga bayyoo bukkee gaafannuufu qabameera innis. Wataaddaroota isaa isaan Nagaash Mahammad maal kan jedhanii akkuma jedhaniitti kabbabamaniiru. Marfamanii jiru. Marfamaniiru. Maal kuniin jennaanii baqqaa kana booddee dhaqeetanitti kilaashiidhaan antume taa'ingi. Ati. Kilaashiidhaan gaafa antumu xiyyitiin kilaashii rukuttee annatti deebiti. Xiyyitii natti dhukaasu taankii rukuttee si deebite. Natti deebiti. Hillituudhe biigeen dhufe sabira. Yoma sanaa boombii qadaadee qadaada isaan raafanii natti kennu. Figeen naqa. Tenan naqa. Keessan buusa. Amma atuma hin jedhu azaajiin isaanii tokko guddaadha. Nama guddaa tokko jira. Reediyoo akka torbaa moo akka sagalii kanatu haasofsiisa. Azaajii Somaalii kana taankirra dhaabate. Amma kunis itti qabu. Kana booddee isan xiyyitiidhaan. Isa rukutte. Xiyyitiidhaan gaafa rukutu taankii fuulduratti kufe. Taankii gaafa fuulduratti kufu Somaaliin naate dhattee sumarra baate taankiidha namichicha. Fayyuu hin danda'a ta'a. Dhattee maallaqxee irra baate. Amma kana booddee azaajii dhaban bakka. Somaaliin azaajii hin qabanii namas tababarree hin qabanii taankii sadii jala gubateera lama fiigee dhaqee. Boolla keessa lixeedhaa. Taankii sadeen sintu gube. Situ gube. Amma kana booddee maal wayya kootnaan jedhee harka na qabatee dhaqee taankii tokko dudduubaan dhaabe. Anna koo kana qabatee ilaale rukutamni hin jedheen. Kana booddee wataaddaroonni keenya booddeetti kan deebi'e galagalee dhufe. Fuuldura deemuu danda'ama. Karaan baname jechuudha. Karaan baname bakka. Ari'ani malee. Kana booddee erga laxxeeseen gama ceetee bakka erga qanii sanaatiin jalqabee Somaaliin nu fuuldura dhaabachuu hin danda'e. Mee isin deebi'a. Obbo Huseen Goobanaa waluma faana haasawaatuma deemna. Isin akka jettan waraana Ziyaad Baarree yeroo san nama torbaatamaa ol fixxanii kophaa keessan jechuudha. Egaa waraanni isin bira ijoolleen isin waliin yeroo san turan hedduun ajjeefamanii kophaa haftanii waraana nama torbaatamaa ol fixxanii dooktora tokko koroneelii tokko madeessitanii nama lama immoo tokko dooktora tokko jeneraala. Gaazexeenyaadha. Shaambal tokkoof koroneelticha sanii. Gaazexeenyaa tokko. In boojitanii isinii achi jiru waraanni keessan dhufee isin dhaqqabe. In gammadanii. Gammadanii olii gadi fuudhanii naan fiigatte. Eegas booda xiqqoo raftii arganne guyyaa 16 taankiif egeranya kibila xoori suudaanii sanu fidde. Yoo isin fiddu egeranyaa jalaaf hin taankiin diidatte. Baatena. Yoo isin diidan baate ta dura fiigeetiin sassalataa materiyaasiin yoo hanta'u naan taane. Xiyyitiin gara biraati. Taankiin anuma fiigdee anna facafallaquuf. Amma ka'eetuma wanno bombii xiyyeefirraa baasee tuurii tana gubbaan achi gaffa'eetuma itti darbee lafa dhahe. Yoo isin bubbu jettu kaas jiru ka wajjin dhufe gamaa gaman
tanki jahdi sanitin etan tama hojjat kesa tadura akka bidabo bet egas boda sun tankotne kadufe akasumataf san akasumat yo sinaftu namne wonno jedanjiru tadura gubatte egas bojine zura sibicha ego egal kudator ba amalle halkan genama azon barin za akudanit akabaratte ufte akabaratte yo sin ufte tanki duragu tanki durayo angu ba amalle jihad iftet pat kesa etanit yo san kesa bahanit etanit toko kobe mila basani mila toko kobe gudani etan irashuma abo tereggone hay asiachen uftun nyen guya kuda saddetilletin ufa yo san ufan anamma baradde mire tankir utaletuma yo sin ufte lafa qabadetin gama gamana egrenya khajiro tokkos yo an kupat ol tokkosu dura kamsa kadveri kupat amadetin asifache argufu awam amma figetun rabbe kuda saddesa yo ratta ambau isan kesa jirani akuma darbetuma lafade komando turemire lafade yo lafade boda asiachin uftu jannetin rahar gannetin ummat isani samar tank digdami tokko yo achit gizani tidarbu tahaft ta ormi bira marakema tanki didami tokko afurta man taklalat ori wajin tamarak tamarak mifka gubat ifta ke sadet achil bakabirat int ori nakadat awanitin hegas boda guja digdami afurte endufan yonsan ufan shu am asyo jet ache yo jet nantan masara nantane irabbe am tanki marabate tanki marabbe saltalata gubba arabbe etum kanana qale bombin cucucucu jetti amma su tumat laletuma guya kud afresa ta shufer tachajir wonno san achu madar betin shufer tachamata mata agati tsensis tiyiti amma nama afurke sabaset tordikin tanken achumat baka azom hojjat gugugugugugu jetti didattaf an egas boda gujatik dami afur mangisto bahanu jedi am sinigat juru mar kum bale kun deme yonu achedof isinje jiga abde ol tokkoft duwa damassasnet senne karamara karamara damassasne senne qorejira torin isat egala yonu achite egala harar sampil yonu achite am bela guyas lamamo sadinyan harar sampiling abame guya tokulle olun dande tanjadan sri court jira ta amarka isin nufa anit yonu dofno harar sampila mila tokko ofte isin gubbao no jirte radio avian agar radio avian jala jirte aboza atakat ufnet itisenne nunama torbata mamu akkan tanki gomma san yiti manachit ambibn sadi achuma tambefnetin achi arinet fadis kara fadisin jirame dildiyu biragesin halkan avoduba guya sadi qabar qabale kudasagal ararke sabate masara gura turan hegas boda minishan nu uf minishan yo in arnasen gilgala komboy gaddu fet orif rashina gesuf karak abam dakatat aqadak bakinni takke itugube cinala la mitira shan muakkan bika ali barke ni tanki itugube mitira shan muakkan yitile qatita azotokosani embuti bakasan qawen
amma achitti Huseen irratti rabaa rabbi Koongoo karaa dildiyyuu cabsite makiina irratti makiina hedduu jahatama moo akkan raashina minishaa fi xoori geessuuf. Lafa cehuu jalqabe. Amma eegas booda achitti mul'achi goone dhibba shan lafa goone. Heegas achi qabne minishaan duubaa dhufe jennaan an qore'etti gimbaar qaddamii ta'ee deeme. Gimbaar qaddamii ta'ee yoo an deemu daalachaa taraaraa jedhanii gaara dheeraa tokko jira. Inni za'aa shan irratti akka har'aa gube halkan nugommoo halkan dhufneetiin yaa komboo sin wannoo goone uummata san fedhneet. Heegas koomboo mara natsaa gooneetiin minishaaf nu dhufeet heegas taqabbalaniiti nu dabarree daalachaa taraaraa jijjigaa afaaf irra achi dhaqne. Amma marfanyaa tokkaashii ta'e gimbaar qaddami achitti. Amma yoo an achi daalacha irra bahe isiin gursum seenu jirte jijjigaa gara achaa nu cinaaqsanirra. Cinaaqsanirra. Amma achi baheetiin waame duuba marfanyaa dhamiire'an hin beeka. Aqqaacaa 28 kaffitaa 9 matoo aadaa gulleenyi jedha. Naa wannoo godhanii BM'n baabbilee dhufe kittoo achi jira. Aboo achi naa itti 44 itti naa ergani. Achi damasasiise yoon achi damasasiise. Baatii sadii taa'e mangistuun nu waame dirra dhawaatti kuubaa wajjin na erge. Koronel Filiteer wajjin qaxxitaa dawwalleerra boorama buune booranama masalxanyaa isii boorama buune heegas booda tulluu caalee seenneetin. Yoo nu ammoo dhaqnee qabre bayyaan dhufnu isiin jijjigaa dabadabuu jirte. Duuban dhufneeti taankii isiitiif waayuu muxuxu goone xoorii achi jiruun bahaa jennee cinaaqsanii fi karraamarraa jiru. Deebi'ee an ammoo owwaare bulle. Cinaan tokko ammoo diigi bulleen mana qaraati. Heegas booda xiqqoo achi turre. Amma Shaambal Huseen Goobanaa fi akkasumas Shaaraqa Alii Barkee waan hunda keessa seennee guyyaa kana guutuu osuma soofnee waan dhumuu miti waan isin keessa dabartan qoodi isin kenne amma ijoo waan argitee mul'ata irraa dubbanne qooda isin kennitan kanarratti ilaalchisee yeroo sanitti mootummaa yeroo san jiru badhaasa isiniif kennetu jira. Maalinni badhaasa isiniif kenname Shaaraqa Alii Barkee maal jechuudha siif maal jechuudha amma. Madaaliyaa bizuu aayinata kan hirame. Andeenyaawu wadarri yeelle laggasee tafarraannaa mangistuu Haayile Maariyaam kan argatan. Dattanyaa yeraaqee. Nama isa wadarri lilloo ka jedhamu sanna ka. Yeraaqeen. Ka irra guddaadha jechuudha. Nama hagamtu Itoophiyaa keessa waan sana qaba. Nama hagamtu badhaasa san yeroo sanitti. Nama minjiruu nama duwwaadha. Sima duwwaadha. Kana booddeedha kan hirame. Naa yeraaqee noo. Yeraaqee tormeedaa. Timirti beet nasaanoo. Baatobis natsaanoo hulluun nagar natsaanoo bayyaaf si baaroobilaan. Biyya keessas biyya alaas wanni hundi bilaashuma jechuudha. Namni badhaasa san qabu manni barmootaa bilaasha deema. Iddoo kanaa waan garuu biyyuma keessatti aeroobilaanii malee yaala deemeetti hin taqqabamne. Maaliif hin lolu irraan ture. Iddoo kanaa aandii waqtii tasiilanyaal mangistuu ka
harar tastun ko gade o gade na mangu sun si wame aw na hunu da wallaga tsawaralle sudan matalich wallaga ka ngidi qitalwan wat saatidim sudan gidi afan afan murugun na de bara da kulle tegelu nandisu mangistuni garati wallaga dem ta sinje da garasi jijjiramta amma kana bodde taketani nakamtem bulle komisarati kanjira mu tokojira komisarati yaketani gawadde kas biro kana hojjedde nandire biro zana ya arsan tokona bulche kana bodde gara sudani tinirki gara sudani gafannaku wataddara gibtsina gibtsi dafi sudani walin tani shabiya gar koyani gar tokotani di karakur mukarvan ma negatamne botani mo nafturu damali filafan awreti adamatur adam sature gal lafa bishanjiru lafa gal lafa bolijiru lafa garijiru bakke lulafto bakke lulafindane tokotoko sambika botasa kana bodde tasha yen tokojira bukke lambayetani achorute ka kana wasa saati lamarattu wal jil kabne hamma saati ko lamawarbun ay dolasana nutumo esinjenne isantunmo esinjenne kimal jechun wolkuune ma waldiibne wolkuune walim amma kana bodde borumti saati lulichman kae lulichman sanaratti no godamne gafanu godamnu degana karaga jillatini isadifteti yabus bukke dambate kurmu ethiopia ganjere mutokujir taraf kurmu ethiopia sanaru jongarangi kunu duga yeyo garangi betumdi debu suda marisa inin duga era amanga di malgone nani otadrisa garangi kuni akakenya mici yotolo luti miya fanni famde me urre fa kana charki jirtu fa kana mal fa kana furate eskiso gudata wor scpl amma kana bodde baye dilaru kutan kana bodde yabus yango kurmu bota khatama akka khatama afrika na kamne khatama afrika na kamne degana ol devine uneti gambela gambella gafan warabnu indegena bayetefte sudani sudani ruwatun daini gibs iduka jira sudani jira shabianis yani injir amaga kan ratu wal tumne sumaf jinnani mirabizin abate jiman asin faniru yarichura mirabizin gafan fechi abatu kewosna fotokenu dufe katanaki nye saballati kana nuri pise no kumarbane tike sagalle awu yal kamne kana bode minshala halad yawnu kamnu gadisanu njet katama yaw kamnu maltu yechu malwaya
qabneen magaddiisu qabneen magaddiisuudha katamaan qabdan kun katamama Ethiopia timo katamaan Ethiopiaan ala Sudaniidha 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 yaabo Sudaniidha kuuriin Sudaniidha dagana dabu Sudan keessas katama baay'ee jira amma kana booddee bultii 14 wal tumnee izin jalqabee aeroplaan baaroplaanitti ta'ee lolli taankii bataankii ta'ee kana booddee ariinee of keessaa baafnee xarafii keenya hundumaa akka barree karaa Sudaaniitiin. Karaa Sudaaniitiin. Badhaasni badhaasaa gama argadde jettee yeroo san ka. Badhaasa sana egaa yeroo sana qaban. Obbo Shaambal Baashaa, obbo Huseen Goobanaa isinis egaa warra badhaasa sadarkaa olaanuutti qabaachaa ture mee irraa nu dubbatuu dandeettani? Maal jechuudha badhaasni sun isiniif yeroo sanitti? Madaaliyaallee namni wannoo jedhan jiru wataaddaroota wannoo jedhe malee heegas booda ka laaqe ka akka isaa sanitti akka lawwaxan jedheet atommoo ati sanee astadaadara deemta naan jedhani yaan sanee san yoo an eegu isaan gimbootii seenan gimbootii seenanii heeges booda facaane amma mee wanni isin gaafadhu obbo Huseen Goobanaa mee yeroo san wannummaan isin loltaniif maal inni mee wanni guddaan Alii Barkee irraa na dubbattani dargaggummaa ijoollummaa keessaniin kaatanii biyyattii dhalattan irraa fagaattanii obborsoo dhalattee baalee daloo achirraa fagaattee Harargee deemtee Alii Barkee Wallaggaa beegii dhalattee achirraa Harargee dhuftee wannummaan yeroo san isin loltaniif maal inni. Biyyatti jiraattu malee hin jiraattu. Jiraattu malee waan hin jiraanneef guyyaa tokko laala guyyaa tokko baaraa taatee zalaalamii jiraachuu dha guyyaa tokko natsaannatii argachuu sii wayya biyya jiraattu malee hin jiraattu abbootiin teenna akaakayyoon keenna guraadeedhaan seefiidhaan dhaqaniitiin matammaa diraasi zammataniitiin matamma'an ol bahaniitiin zammatanii biyya isaan natsaa godhan natsaannati san eeguu qabu akka ka jiru ani haa du'u ilmi kiyyaaf ilmi kee ilmaan Itoophiyaa akka jiraatan barbaadan biyya jiraatu malee hin jiraatu durat deemtu du'a duubat deebitu du'a. Cinatti asiif achi godha jettu duuti naftu nadhoo bira dhukkubsattee hin duuta waan sanirraa nafnee fi ati xilaata dhufe ka biyyaa dhufe fixeetuma du'u. Hedduu galatooma maa obbo Alii Barkee wannummaan amma isa gaafiima isaan gaafadde wanni barasan biyya keessanirraa fagaattanii. Biyyi guutuun biyyuma keessanii ammoo biyya dhalootarraa ijoollummaadhaan dardarummaadhaan fagaattee taataqiin deemtee leenjii fudhattee qawwee hidhattee Harargee deemtee gammoojjii biyyi achitti wannummaan akka loltu si godha keessa tokko inni guddaan maaliin? Inni guddaan kan na kakaase abbootii keenya duriiti. Abbootiin keenya kuni nama akka Abdiisaa Agaafaa kana nama akka Waaqoo Guutotaa kana nama akka Taaddasaa Birruufaa kana nama baay'eedha xalaati harkaan naqanii qabanii goraadeedhaan kutu eboodhaa waraananii ajjeessu miila duwwaa deemu surree hin qabanii qallaba hin qaban. Qallaba mana fudhatanii deemanii isheedhuma waliin ga'aniiti gaara guddaa hamma na ga'u kana cabsanii xaaliyaanii balleessan
Xaaliyaani balleessaniiti taarikii isaanii nuuf dabarsan. Isaan kan tun biyya keenya irratti biyya keenya tun daffarsiisini gizee keenya maaliif daffarama? Biyya keenya. Maalii waraananiiti biyya keenya eegan? Maal nyaatanii maal caammaa uffataniiti biyya keenya eeganii nutti as rakkaban? Gizee keenya akkamittiin biyyi keenya? Weeraramti. Weeraramti. Taarikiin nu gaafata. Innaa yaabbaatochaachiin dhiigii lafeen abbaa keenya nu nambisu nu waraana. Dhiigii abbaa keenya nu gurceessa. Kana jechuufi biyya keenya xankaara goonee qabnee tuultiitti dabarsutu nurra jira. Tuultiitti dabarsuu jechuun maal jechuudha? Xalaanni agartaniittu xaliyaanni gizee lama deebi'e. Indaganaa darbush maxxaa, indaganaa maan maxxaa, indaganaa somaalee maxxaa. Biyya keenya kan nutti kaasuun kan harma keenya ciniini warra juntaafaa kana. Isaantu karaa baneeti xalaata nutti geesse. Xaliyaaniin baandaan sun jiraanne karaa qabdi? Karaan qabdu. Isin warra sadarkaa olaanutti lubbuu keessan kennitanii qooda biyya kanaaf kennaa ture dhugaa dubbachuuf. Maal argattan? Mee obbo Alii Barkee sirraa eegallaa eegasii akka nama tokkootti obbo Shaambal Huseen Goobanaa itti dabantaa. Akka nama tokkootti ati kabajaasii maalu? Wanni argatte maaltu jira? Qabeenya manumatti jiraattuyyuu namni biyya isaatiif lubbuu isaa kennee gootummaadhaan taankii biyya weeraruuf dhufu cabsee waraana biyya weeraruuf dhufu argisee cabsee kan akka waraanni biyya kanaa karaa argatu akka magaalaan karaa maarraa argitee harka Somaalee hin buune yeroo sanitti qooda kennite maal wanni irraa argatte? Kanaa dhuguma keessatti dabarree turte. Siddeet kaambiin ture Keeniya. Siddeet kaambiidha kottu nama akka keetiitii fi mana barumsaatti ijaarama. Karaa si tolfama. Manooriyaanii siif ijaarama. Timirti beetii maqaa keetii ijaarama. Kottu galiinaan jiran. Kaadiriin isaanii jechiidhu siddeet kaambii keessa natti himan. Yoo isaan itti himan maaltu adeemaree deemee eegale. Gaafa nu eegalu markaatota harka ijoo laayinaan jiran. Ishiin jedhe. Qaanii 19 tortiirran ture. Poolis xaabiyaa. Qaanii 19 kanammoo ji'a waggaa 3 immoo lafuma hin beekamne keessana na dhoosaa turan. Hidhaadha turte. Hidhaadha. Kana booddee firdii beetiin tokko jiraa lidataa kana ijoolleen duriyoonni warreen wajjin hidhamanii birrii walitti fuudhanii birrii 40 naa kennanii kasa seennaanii naqee kasase. Daanyaan ilaalee Alii Barkee hanteena inaan jedhe hin jedhe. Afaan qabate. Maaliin hin jedhe. Alii Barkee ogaadeen inaan jedhe hin jedhe. Balaan gidi asitti wayinii biyyaatti hin hiitan yookiin poolis xaabiyaatti hin hiitan. Barbaadanii mana keessanitti fudhaa galaa hidhaa jedhee. Ethiopia baala taarikii qabu kanaa fi qaqqee godhaa dhiyee intinii koorratti taa'e.
Kana boode anamma jalqabee Alii Barkee gadhiiseera. Wanjalli tokko hin qabu. Jedhee gaafa natti na dhiisu achi na fuudhanii yooma sana qaalitti bu'inaan jedhan. Qaalitti gaafa na geessanii wataaddaroonni ayyara hayiloonni maaloo namni na wallaala hin jiru dubaa na beeku yooma sana hin jiraan. Mataa koo uffata narraa baqaa baasanii abiddatti naqanii raashii xinnaa bitanii diriirtoon asii wayinii biti fudhatee qeeqanii gubanii kana booddee kottoonaan jedhan eeshi taa'ee tanii walumatti waggaa sagaliif ji'a jaha. Hidhaa turte. Hidhaadha. Waggaa sagaliif ji'a jaha. Waggaa sagaliif ji'a jaha. Bara wayyaanee keessa jechuudha. Bara wayyaaneeti. Nama na gaafatu hin qabu. Gaaffiin qabu. Biyya fagoodhaan dhufee Addis Ababaa keessa hin beeku. Amma kana booddee tuma ta'anii Voice of America reediyoo hin jiru. Inni 36 Ethiopia ayyara hayilochi sifattu jagnaa Alii Barkee Tuuchoom iggeenyibbataal. Sila jagnaa Alii Barkee Tuuchoo inni mallasibbataalleen jedhee deenaa tantanee gaafa darbu waa'ee koo akka saayitii tokko tanattane. Bamisiraaq, bamiiraa, bamin yaada rakkootti yaageenyootu madaaliyaa. Tanattane. Ergani isa tanattanee booddee nama hundumaa gadhiisanii achumatti na hambisan. Maaliifi waasii naan jedhanii waasii koo cimsan. Alamuu Tasammaa kan jedhamu tokko buree baguunaa duruu amboo xabal. Yesuu baala beekamu ayizoo dhee yooma sana mucaasaa naa fidee. Waasii nama barbaadanii kunuuti. Birrii barbaadanii siniifin kenna. Gadhiisaa jedheen. Ganna dhiisanii. Hidhaa turtan jechuudha si waa argatu miti. Inti. Obbo Huseen Goobanaa isin amma dhugaa gaafiima isaan gaafadhe isin gaafadha. Ifaajee keessan biyyaaf akkasitti barasan hojjettan wanni isin argattan maaltu jira? Madaaliyaa naa kennanii. Ormi kun seene timirti beetii fi kana kana warri hin hojjetame jedhanii waa tokko nagarree akkasuma diidatafe. Amata dabarsan mana duraan xiqqoo qabaa achi sunillee hin diigame. Diigamee mitira amata abbaatii jaha yoo an hidhamu manni kiyya hojjewannoo ta'ee bishaan seenanii akkuma qabu jike. Isinis hidhamtanii isin hidhanii hidhaa turtanii si hidhanii. Baatii amata tokkoof baatii jiha hurso na hidhan. Eegas booda makaraa meeqatti yoo isaan na gaafatan gaafi ammallee borillee xilaanni kanat dhufe kanat tokko ajjeesuuf qaba. Ka nagaa annan dhufe nagaa hanta qabbala. Waan biraa waan beeku hin qabu jedheen afaan itti cufe. Maal godhanii waan afaan itti cufu? Kaardii ana ala deemu natsatti asiif Amerikaan bakka fedhe yoo deemu hoteela fedhe yoo fedhe agarsiiseen nyaadha maangisti kaffala. Madaaliyaallee lawwaxaadha warra tsaafe. An gizee sana achi hin jiru warra tsaafee balleesse lawwaxaafi jedhe qurraa jabduu siraa andonyaa darajaadha. Heegas boo na hidhanii waan godhan wallaalanii na gadhiisan. Wayyaaneen. Wayyaaneen. Maangistii irraa waan argadhe hin qabu bakka kana bichaadhaa achi deemtaa maqaa keetiin mana qaraatiillee
waayu gizee ammoo hizbi indaraaseedha guyyaa sabsabaan jiru bakka feetee si waamaniitiin sabsabaa seente hizbi indaraasee jedhanii mataawaqaa ammallee hin jira. Amma gara xumuraa deemaa jirra gara fixuu deemaa jirra yeroo adda addaatti egaa biyyi kun akkuma biyya kamiyyuu yeroo adda addaatti yeroo diinni alarraa dhufee biyya weeraru gootonni jechuudha namootiin akka keessanii isin amma rabbi umrii dheeraa isinii kennee as jirtan hedduutu isin biraa wareegame ijoollee hedduutu lolarratti du'anii ajjeefamanii wareegamanii ammoo biyyi tun itti fuftee jirtadhas Itoophiyaan diinni keessaa fi alaan haa jiraatu malee maal dhamtan mee uummata ammaa mee san dura torbanuma amma dhufu kana keessaa hinjifannoon adawaa irratti godhame kan waggaa 25 irra jira san kabajuuf deemna jechuudha akka biyyaatti maaltu isin mul'ate maal irraa himtan waa'ee adawaa qooda abbootiin isin dura abbootiin keessan kaa irratti wareegamanii biyya kana isinii tursiisanii isin immoo kaarraamaarraa fi bahaa fi dhihaa biyya kanaatti argite qooda guddaa kennitanii biyya kana tursiistanii amma dhaloonni har'aa as jira as geennee jira jechuudha har'aas biyyi kun diina qabdi diinatu jira alarraa argite biyya keessaa keessattuu biyya adada guddataa dhufaa jirti amma laga hidha bishaan abbayyaa lagni hidhame hidha laga sanii ilaalchisee suudaanii fi biyyootiin adda addaa fedhii adda addaa agarsiisaa jiran. Adawaa irraa haa jalqabnu adawaa duula adawaa irra godhame san akkamitti hubattan obbo Alii Barkee isin irraa eegala. Ani tocheen hin darbini. Akkanti jiraadhu hizbiin Itoophiyaa beeka. Lafan jiraadhus mana keessa jiraadhus katamaa keessaa bareedan amma lafa fagoorra jira caakkaa keessa jira maaliifi katamaa kana keessatti jiraachuu hin danda'u gabii hin qabu garuu Alii Barkee biyyaaf wanta akkasii hojjetee wanta manaa hojjetee bakkeetti gatamee jira jettanii nan ilaalina yoo waxxaatota yaa dargaggeessa yaa qarre yaa qeerro garuu waan isinitti himu biyyi keessa yoo jiraate malee jiraachuu hin dandeessa biyyi keenya yoo jiraatte malee ala baanee manatti ol galuu hin dandeenyu kanaaf jennaan nuus isin bukkee jirra jabaadhaa tokkummaa keessan harka keessan tokko godhaani Oromoo Amaaraa Guraagee Tigiree maaloo utuu hin jedhin xalaata amma hidha abbayyaa kanatti nutti dhufe kana ofirraa deebina maaliif xaaliyaaniin kana caaltee miti kuni xaaliyaanii caaltee miti akka xaaliyaaniin nuftetti jarri kun salphaadha sudaaniif gibsi fuundurumatti tokkummaa keessan qopheeffadhaati eenyummaa keessan garaagarummaa keessan utuu hin agarsiisin biyya kana nu eega biyya kana tokko taa'a nu eega warri juuntaan jirti amma nu keessa jirti waannaan rukutame malee nu keessa jirti kadireen isaanii inni agartoo gaafa kana gadiif tan amma akka isaan dabalan
anamma natti dawalu gafanduma biyyuma kana keessa andeenoo jagna nyaanan jagna kaadiriin isaanii akka jedhanii na dawalu garuu karatuun ta'in biyya keessan tokkummaa keessaniini harka tokkoon ma quba harka tokko taatanii biyya keessan akka eeddanii aadaraa koosinii dabarsaa alfoomu dammo Ethiopia or Hailoch Warana raya ittisa biyya Ethiopia Ethiopia kadmo ye kadmo ye kadmo ye Ethiopia or Hailoch zigiju honen bazima kalake agon kumen taratochachin indin melles trena karballo Ketianu nasi nawa adua dalam sistem mal sunit dagam kabajam. Adua ni ya Afrika tak misalnya nat. Ethiopia bicara saya. Lebih yang na Ethiopia bicara no nasi na tuan satlas defer utu tokumashi utu overram fura cheese. Kalau mau boleh double tani, yero adua stai sani asaga kesani hagar dati. Kodi Oromo umani Oromo adua kesanti kabaca ture. Yero isin karama rafi no gotan kodi Oromon naga biya kana tiksuf. Raya itisabiya biya kana kesat yero kamu yara mukesanti kodi Oromon kena ture mal fakat. Oh, lah Oromon injir. Baru bakke kulai ram. Mali fi batankim bamarfim baroplanim begrenyam nya yellenbet bota yetale romoch afan romotin rena lafanu ndiran yesejira lafinu kesmo danne lafinu nabanne worana kes yesejira ekimna hadana kimin ayote he waye kallabatin yote Ishwerun manti niyote. Woman dumaran. Lafi oromon njirre njiru. Garu. Kode oromo. Tadra. Ethiopia kisa. Kabdu. Lafi kudada. Do kanait anikani numneda. Malifi. Dunurat, kan nak em dunurat em murma kabekan du enyuda, karena Yesu enyuda orang muda. Insaf dana aja memori beneran. Orang ini lalai orang muda berkasih jatte kasih goni karena kasih goni dani menutai nutai man. Bukan sih nasumara double tani simpara Haile Selassie ra egale, warana raya ti sabiya kese turtani. Kodi Oromon kana kesak abaca ture mali ni yerosan rakaase yerosan senanis dagetanis isin dura yerot alianille umani Oromo jollen Oromo ka kesani abdisa agafa no generali jagama kelnofa garasu dukefa namoti heddu maqada honni dandama yero Haile Selassie yero dargille kaaka damse bultofa kaaka takkat hullu generalo kaaka argite generalo adda maqada honni dandama kana hunda walid dabaltani oromon motumma biye Ethiopia kana dinar raiti suf qodi qabacha turu haga mulfata turu wahed Ras mukunan amma kahwulti sah di gansar, luka setima. Ilmu romot, abban sahin, ilmu romot setima. Dura aci kae, adawa senet orneti kasein en abban isa. Ajaiba, melal en abban isa zari romot. Asetima isan bicha adillem abdisa agafa lal ilman oromot
Noho, ilmaan Oromoo bakka feete deemtu ilmaan Oromoo hin dhabdu. Gojjam keessa deem, Gondor keessa deem. Ilmaan Oromoo Tigree keessa dhaq. Ilmaan Oromoo qooda guddaan qabu ilmaan Oromoo. An dhugaa haawultii amma Hararii farrasan kara ra'as mokkonnan jedhan san sanuu ilmaan Oromoote haawultiin taarikni baduu hin qabu. Ilmaan Oromoote akaakayyuun isaa abaabayyuun isaa eenyu? Nagaash. Summara baduu hin qabu. Ilmaan Oromoo dhugaasitti himaa Itoophiyaa keessatti qooda guddaa. Adawaa dhaqe. Achi ka'aniitiin adawaa dhaqaniitiin dilasan onnoo jedhan irra guddaan ilmaan Itoophiyaatiif ilmaan Oromooti. Haqa sitti himaa qooda guddaa qabna. Qooda guddaa qabna. Duuba gizee fi duuban nu harkisootti namni nu laalu dhabnullee. Diida keessatti waa tokko mal'atti hafnullee nulleen ilmaan Oromooti. Dhugaa balleessuuf yoo jedhan haqi hin badu, taarikni hin badu. Adawaa maacoo zammataniitiin dila kana mara kan fidan nuuf dabarsan ilmaan Oromooti. Dhugaa sitti maal? Bakka feete deemtu taarikni. Deebi'eetu ilmaan Oromooti dhugaa sitti himaa. Ana amma dhugaa gaazexeessitootaaf warra na beeku gizee isaan dhugaa interneef kana kanaan bakka hin jiru barbaadee ka argan isaanillee hin galateeffadha dhugaa. Zannabaa Baalchaa faallen dhugaa sitti himaa. Daani'eel ka reediyoo faanaa Harar. Manallee bakka narraa jigeetiin bakka onnoo jedhu dhabaniiti amma olii gaffii galaan dhugaa hin galateeffadha. Ilmaan Oromoo immoo qooda guddaa kan qaban asirraa ilmaan Oromoo sitti himaa. Hedduu galatooma Shaambal Baashaa Huseen Goobanaa akkasumas Shaalaqaa Baashaa Alii Barkee affeerraa Piraayim Miidiyaa sagantaan daandii haaraa seenaa qooda isin qabsoo. Biyya kana diinarraa ittisuu irratti qooda isin gootan muuxannoo keessan nuuf qooduu keessaniif istuudiyoo keenyatti argamtanii marii kana waan nu waliin gootaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduu galatooma isiniin jedha. Kabajamtoota daawwattoota Piraayim Miidiyaa sagantaan turtiin guyyaa har'aa obbo Alii Barkee fi akkasumas Huseen Goobanaa waliin qabaachaa turre asirratti raawwata. Kan sagantaa kana isiniif qopheesse Ana Jawaar Adam sagantaalee Piraayim Miidiyaa hafan waliin turtii gaarii. Thank you.